Akka dibootaati. Diboonni gisee wal lole bare gidaaraa wal dhahee gagagagaga girgirii takkaa ta'a bara. Girgiriin takka taatee amma gidaarri kun waliin fifiigan takka. Ajaa'iba! Saba warra maaltu maal ta'e? Gabbu'eetiin sheeka yaamaas waan akkanaa tanaaf gaarii miti anumaa xiqqoomee isaan wal dhiisanii jee gidduutti eegee ammaasis gaa Hamzaan garankuu Heydar fuudhee ammaasis gidaaratti gidaaraan dhee kana gaamma Heydar dhaabbate. Heydar gisee dhaabbatee Hamzaan deemuu didee bakka ganaa arrabsee ana asirra si kaa'e maal jee an cufatte tufee achi Heydar ni dhaabbate jechuudha. Heydar hanga kana hunda ni dhaabbate. Aboo Hamzaa bakka kalas dhiirtee takka eega dhaabbattee booda dhiira dhaabbattee sirraa waan ni jette jecha daddarbachuuf waan ni bareedaa miti Hamzaa kana qabee darajaa irraan nu kaasu jee Memberii godhaa, Hamzaa memberii fuudhee godhaa hundi deeme. keessan memberii isaa guys. Okay, itti fufi ayyee. Hamzaa fuudhee deemen. Hamzaa fuudhee deemeeni bikka kaaffee turre jalqaba. Gara kaaffee keenyaa kanatti deebi'u osoo deemu jirru Heydar V8 kaafatee V8 Sheekh Jamaal Aliyyiitiin deeme. Bikka sagalee kanatti isin dhufuu deemaa beeke sagalee tiyya ta waraabamte. Fayyaa ta'e itti fufi. Numaa gartee bikki kaaffee tunii fi manni waanni kun fooqii sadiitu jidduu jira. Isinii galee. Hayyee. Miilaan nutis bakka wanni teetee jenne bakka Heydariis akka waan nu jala deemee wanni akkasitti hin yaadne nuti. Naafi Hamzaan deemne jechuun Heydar mana sanii dhiifne. Ogguu sanii nama tokko nama gurraacha tokko namni san akka yaada kiyyaatti boodigaardii Sheekh Jamaal Aliyyii ta'e hin beekanii. Yaa, okay. Heydarii fi namni san V8 fudhatanii Sheekh Jamaal Aliyyii achi keessa dhiisanii makiinaa V8 gurraattiin achiin naannawan. Naannawanii nuti deemne Hamza bikka gartee yaa'in itti taateen ta'anii Mama nu isin miilaan kaase. deemtan moo makiinaan deemtan? Nuti miilaan deemna. Hamza bikka yaa'in Okay. itti taate gaarii mitini nu kaase bakka rabshaa nu seente koo raayid qabannaan jeeni. Anaa jaani Hamza. Numaa raayid qabachuu akkanatti raayid akkanatti waan ni baasee V8 nu dura bahee Heydar V8 nu dura dhaabee raayidiin nama kana fuutee namni kun wanjalanyaadha nama kana fuutee asii tarkaanfattee sin dhiisnuu jeen. Si galee asitti si dha'uunaa nama kana hin fuudhin. Gusan namnichi narraa bu'aan yaa hin fadhuu jee gabbuune naaf Hamzaan. Gisee gabbuune dhaaphaa jee namni boodigaardii saniifis isaan yeroo gabbuu fadhan ibbootti deebineen xaboo Hamzaa kottu. Silaa gaa lola irraan galle lolanii jaan Oromoo. Fuudhee Hamzaa kaaffee kana keessa gad deebisee amma. Aboo dubbiin akka ati yaadduu miti dubbiin waan biraa jira kottu mee asitti dhaabbuun jeen. Hamzaa kaaffee kana keessatti hin deebisee achi ammaasis kutan V8. V8 kutanii waan addabaabaayii jira. Addabaabaayii Walloo safara san hin zooranii ifirra akkana gad deebi'anii hanga isaan akkana ifirra gad deebi'aniin Hamzaa fuudhee raayil keessa ka'ee deemne. Gisee deemnee iskaayilaayit dheeyne nuti. Yeroo hoteela iskaayilaayit dheeynu astaghfirullah osuma jidduu kana deemnu Heydar na bilbile. Na bilbilee obsaa naan jee. Mucaa kana waan inni godhe agarte. Harku jirta waan Heydari siin jaa. inni godhe. Heydariin naan jaa. Heydariin naan jaa na bilbilee Thank you. bilbila Fayyaa ta'e, kiyya. fayyaa ta'e. Sagalee guutuu waraabame. Sagaleen guutuu waraabaa jira Hamzaan hanga kana. Fayyaa ta'e. Sagalee bilbila isaatiin sagalee hanga iskaayilaayit dubbannu hanga na bilbilu kana hunda waraabbachuu jira Hamzaan. Oh, qoy asirratti si qaba wanni an barbaadu guddoon takka tana. Sagalee Haydar Abdii Bilisummaa tani waraabamte jaan tana eega isaan lamaan wali bu'anii addaan deemanii booda bilbila keetirra bilbile. Akkasii mi? Narra bilbile. Abbaa kiyya itti fufi. Fayyaa Sagaleen ta'e. guutuu Sirriitti dhaggeeffadhaa. waraabame Heydar narra bilbilee obsa naafi ati wal dhabni jira hin jiru. Eeywaa. Obsa naafi ati kana duraas ta'ee ammaas ta'ee rakkoo wayii wali qabna wayii naafi ati ka wali buune naafi ati hin jiru. Gurbaa kana agarte waan na godhe Yaa. akkasitti si duratti an cufaa sanarratti dhufee fuck yous naan jee jecha badaa waa meeqa naan jee na arrabse akkas na godhee deeme an gurbaa kana hin dhiisu gurbaa kana yoo lubbuu ta'e barbaadde gurbaa kana biraa deemii naan jee. Fayyaa ta'e. Hayyee. Si galee Amma kun eega wali bu'anii Hamzaan tara meeqa isa lafaanis dhee dhaabarrattis qabee ittis tufee jechaas jeeni addaan deemanii booda. Adda deemanii raayidii nu dura dhaabee V8 hin fuudhinaa jee si galee hin fuudhinaa jee namicha raayidii kanarraa inni nu dhoorkee ol deebinee koffee keessa tokko turree raayidii qabannee baanee hanga isaan makiinaa ifirra achi deemanii as deebi'anitti deemne nuti. Isaan nu Fayyaa ta'e barbaadu jiranii beekan kana. Ayye. Narra bilbilee Heeydari. Heeydar narra bilbilee obsaanaaf itti wal dhaba qabna. Rakkoon nu jidduu jira. Mucaa kana garte waan na godhi. Mucaa kana biraa yoo lubbuu kee barbaadde mucaa kana biraa deemi, waliin illee hin deeminii jedhe. Aboo, ani kana waliin deemuu fi isa wajji jiraachuu ati nan gorsitu. Dur irraa naaf inni hiriyaadha, ammaami Suuditti waliin hiriyaa turre. Yoo gartee araara barbaadan dhiiraa waliin buutan, ka jalqaba immoo dubbii barbaaddate sihi. Dogongorri dhufe gaa tapha fakkeessiteetu lola jijjiirtanii, namni gaa namni lama ka wal lole wal dura dhaabbatee waliin eegu, namni lama ka wal arrabsu tokko taa'ee tokko arrabsu hin jeeni. Kanaafuu wanni ta'e amma walitti isin araarsaan gara araaraa, atis naaf hiriyaa, innis naaf hiriyaa, araaraan deebi'a akkamiin jeen. Jennaan ani isa hojii araara takka hin barbaadu naan jee. Ati biraanii deemta moo hin deemtu? Naan jee, amma isa bira jirtaa jee bilbila cufe. Akkasinni deemnee deemneeti Skylight Hotel dhufne. Skylight Hotel gisee dhufnu narra bilbilee jechuudha. Obsa. Eenyu bilbila ammaa? Eedaruma ammallee. Heydari bilbila. Marsaa lammaffaa. Bilbila. Thank you. Obsaa, gurbaa sana ammallee waliin jirta, addan deemne, eessa jiraa je. Aboo gaa, nama tokko eessa jira jaanii nama gaafachuun isaan kana sitti himu sirrii miti. Akka dhiiraatti wal loltan, walif buutan, ka jalqaba barbaaddate sihi, wanni ta'e amma walittiin isin araarsa jeetiin Heydar kana karadhe ammaan. Eegalee Hamzaan na biran kutu, waan nan jee na dhagaha. Aboo, atiis dhiira, dhiirtii ogguma takka walit buute achi booda kalas ni araaramti. Numaatu namni eega walit bu'e booda walitti araaramee hiriyaa dhugaa taha. Kanaafuu Hamzaa dhiifama si gaafata, waan nan jee biran kutu, isin jidduutti ilaala. Atis gaa jalqaba ka dubbii kana eegale sihi, dogongora bikka kana qabda. Inninis gartee bikka gartee si arrabsan cufa sitti dhufe dhiifama si gaafata. Isin lamaan isin jidduutti ilaaleetiin dhiifama isin goosisa, akkamiin jeen. Okay. Dhiifama walii godhanii ree? Akkasin jeeni beeyte jennaan, abadan kun hin tahuu naan jee Heydar. Kun hin tahuu, amma eessa jirta, maal jee, waan ni jee akkasi bakka giseen karadhee dadhabee irratti hin cufe. Irratti hin cufee, sagalee yeroo sanii Skylight tana jechuun sagaleen amma miidiyaa irra baatee ture. Fayyaa naa ta'e obsaan iji. Akkasii na dhageeffadhu gaa. Akkasii Hamzaa fuudheetiin galchee, guyyaa tokko bullee guyyaa lammaffaatiin itti bilbile. Dubbiin doorsisa addaa tokko oofe yeroo sanitti asirra dubbachuun barbaadu. Hamzaa Sheekh Jabir yoo gastii ergatee jiraate galcha warri moderator. Okay. Heydar doorsisa hamaa tokko oofe jechuudha. Sii galee. Waan hamaa takka jee, waan hamaa, waan hedduu hamaa takka haasa'ee Hamzaa yoo jedhamu waan hunda dubbachuun barbaadu. Okay. Ayyee, muraasa kiyya fayyaa ta'e galcha. Hamzaa yoo jedhamu. Okay. Rabbi isaa kabaju. Ulfaadhu. Ol galchi warri moderator. Banaa isaa ol galchi. Kan jiru banaa Sheekh Hamzaa ol galchi. Itti fufi, obsaa. Doorsisa hamaa fi waan dila takka haasa'ee aararraa jeetiin waan kana asirratti illee dubbadhu, aariif jee yeroo sanii ani irraa cufee, guyyaa tokko gisee oolee ganama aarii buufachuun oolu namni kun jee itti bilbile. Itti Marsaa bilbilee sadaffaa Heydar ati bilbilee mi, obsaa? Anaa bilbile, anaa bilbile. Anaa bilbile. Salaam alaikum Heydar, akkamii, nagaya qabdaa, fayyaadha. Waan kalee ta'e san irratti dhiirti gaa wali buute nis ni araaramte, waan kana isin jidduu hin fixa. Atis gaa dogongorri kee jalqaba qoosaa fakkeessitee humna irra laallattee jalqabuu sanii. Inninis dogongorri isaa ni jira. Hancufa sirratti fuusan si arrabsuu sanillee sirrii miti, ni eega gartee adda dhaabbattanii waan kana gartee ani waan isin jidduu jiruuf booda rakkoo yoo uumame maqaan kiyyallee ni nafuu beeken yoo jarri kun booda waa godhu. Kanaafin Heydar kana kadhadhe jechuudha. Jennaan hayya obsaa kiyya furadhee naan jedhe. Aboo, afaanii waa jetteeti booda gara lolaatti, gara waan biraatti deemta moo gurbaa kana fideetiin hoteelatti walitti sin araarsa, akkami waan kana dhugaa keetirraa jette? Ee aboo, dhugaa kiyyarraa hin jee, amma ani Dirra Dhawaan jira, dhimma hojii tokkoof hin Dirra Dhawaa gabbu'ee Dirra Dhawaa jira, yeroon ol deebi'e ni haasa'uuna, ni dubbannaa naan jedhe. Hayyee waliin galle. Deebi'eetis naan bilbillee, jiddumaananis totturree achumaan hafe, inninis anis gara Qaxariin deeme, wanni jiru gaafa saniitiif akkasii jechuudha. Okay, obsaa kiyya as bara naa dhaabe, kanatti deebina. Waan takkaan si garsiisaa, waan kana akka ragaa naa baatuun barbaada. Naa dhaabbadhu, okay. Amman dura garuu suuraa tokkicha kana waliin agarru. Abdi Bilisummaatiif gaafii nan dhiyeessee, Hamzaa Ibraahimiif miseejii doorsisaa, amma ammoo suuraa tantee, amma ammoo meeshaa qara waraanaa ergitee fi jirta jennaani, ergeetumaaf hin jiru, hin beeku, wannumaan kunuu photoshoppiidha. Okay, fayyaa ta'e. Walumaa galatti akkuma isin agartan suuraan kun, qoy, tap tap godhaa dandeessanii yookaan kan dhiisaa fira dirqamaa miti, gargaarsa namaa irra hin jirru kun yoo qabaadha. Shareun godina rakkoo kan qabu. Barreeffama kana akkuma isin agartan photoshoppii immoo photoshoppii miti. Hamzaa Keejaa bir nama teekinooloojiitiin nu keessa jira, laaluu danda'a akka itti ilaalu yoo karaa isaa beeke. Ammoo akkuma isin agartan viidiyoo Hamzaa waraabee irraa haqabamee baheedha malee waan an dalagee fidee miti. Warri isa kana amanne ka bilbila lama qabdan ammarraa kaastanii Hamzaa Ibrahim jala seentanii viidiyoo inni waraabee san gubbatti ilaaluu dandeessan. Akkuma isin agartan suuraan inni naan doorsisan gareen irra ijaaramtee namii deemti jee akka ragaatti dhiyeeffate keessa ka jiru barruun kun barruu bara 2023 ta'e. Barruun kun barruu kalee fideen gaddaa osoo hin taane barruu bara 2023ti. Kana jechuun waggaa 3 waggaa 4 duraa jechuudha. Har'a akka farangiitti bara meeqa akka jiru isin isaa ba'a. Okay. Dubbii obsaan haasee irratti dubbii tanaan gaxxaluu barbaade. Walumaa galatti obsaa keenya hedduu galatoomii, dhugaa dubbattee akka dubbattee. Wallabdeen Hamzaadhaa fi obsaan wal dhaban, Haayidar Bilisummaatii fi Hamzaan itti wal qaban ta amantaallee yoo fakkaatte, isin ta bubbultee fi ta amma akka hin tahin adda nu baaftee jirta. Obboleessi keenya Hamzaan garuu akka itti suuraadhaa fi sagalee fi waa hunda godhu jirutti sababa interview Masarata Dhaabaa wajjin godheef akka waan duulli kutaa tokkorraa qindaa'ee isa bobbeetti dubbatee jira. Afaanuma isaatti Hamzaan galgaluma kana yoo dhageeffattan, viidiyoo marsaa lammaffaa waraabee irratti ani tokkummaa Oromootiin cimsa malee gandummaan qabu, garee ganda takka keessaa baatee narra duulee kan hin jeessan dhiifama naa godhaa jee osoo hin dhaabbatin dhiifama gaafate. Mataan isaatti namanne waan ta'eef jecha sana. Okay? Kanaaf Abdii Bilisummaa as gala jira, ol bee dubbachuu illee danda'a, dubbatee illee gabbuu illeedha. Wallabdeen takka ammoo sagaleen dedeemtu sagalee waggaa 3 duraa obsaan mataan isaa abbaan sagalee san keessa jiru ragaa ba'ee jira. Suurichi asirratti argaa jirru immoo suuricha waggaa 3 dura ta'e ammallee ija keessaniin agartanii jirtan. Qabxiin guddaan an barbaade, yoo Hamzaan dhugaa qabaate, yoo Abdiinis dhugaa qabaate, dhugaa agarree gareen ganda tokkorraa ganda tokkorra bobbaatee fi waliin bu'iinsa uummataatiif wantoota kana kana miidiyaa hawaasaarra oofuun sirrii miti ka jedhu ejjennoo kiyyaa, warra mana keessa jiru dubbachuu dandeessan. Okay, Dabbaal, yaada viidiyoo sanarratti fi wanta inni gad lakkisee san yoo ilaalle, walumaa galatti inni ta duraarraa fi ta ganda tokko qofa keessaa gabbaanii viidiyoo waraabanii dhiyeessuuti wal qabsiisee dubbate, gareen jaaramtee gabbaatee jechuu isaati. Waan san keessatti durarraa kaasee suuraa duratti irraa takka takka walitti aansee dhiyeesse, akkasitti hubadhu gaa malee. Okay, yoo suuraan kun suuraa duratti ta'e, suuraa ammaan tana naa gadi badhaasaa afaan keetitti. Okay, badhaasaa kiyya akka ragaatti suuraa duratti irraa hanga ammaa eeganii dhiyeeffate hanka duratti hin fide, ati kan mana baasi. Ragaa wajjin. Naa kan. Mee Dabbaal kana waa gaafadhu. Sana otoo Dabbaal hin waa si ta'in gaafadhu. amma achi keessa wanni inni jee waan inni tuqee jira. Namoota jee tuqee gandatti akka jee dhufe namoota boodarra dhiifama gaafatan saniif kana dura aansee jechuudha. Hoggaa 3 dura kan aansee itti aanee tartiiba tartiibaan kaa'e viidiyoon sadi kan dhumatti. Marsuma lammaffaa san irratti maqaa namootaatii fi ragaalee isaa badhaa ture meeshaa waraanaa wajjin dhaabaa si godhu mana duratti. Viidiyoo isaarraa. Sanii miti, Dabbaal yaada isaa gabaabumatti wanni inni jee wanni san keessa dubbate. Awwa, badhaasaa kiyya fagoo deemee qabu, manni kun uummata ijaa fi gurra qabu nu beeka, waan nuti jennu beeka, habibi waliin sobnu dhiisi meenaa siin jee. Badhaasaa takka naa laadhaa mee. Amma Dabbaal nam tokkos doorsise, gareen ganda tokko keessa ijaaramte yoos doorsiste, tartiiba tartiibaan hin keessu. Barra raguma san naa fidin jee, hanga duratti itti fidi, ati ammaa naa kanneen jee, bar ragaan hin jiru, brother kiyya, ragaan inni kan kun ragaa dullachaa dhiisi, bakka bira kun Hamzaa kanneen amma. Namoota biraa jira ree amma. Sabraddiin na dura jira, yoo naaf hayyaman Ustaad Abu Sabraddiin hundi keessa Yaasiin waa'ee yoo na hayyamtan takkaan dubbachuu fedha, yoo hayyama keessan taate, dhiifama. Thank you, galatoo hayyee. Abdii Bilisummaa Olnaanaa Qe'ee Dabbaal waan hin gaafadhuu jira waa lama Okay, Abdii irraanfadha. Bilisummaa kabaja Ustaaz Hamzaa Waa Keejaa lama biriif ililli irraanfadha. darbii ol deebi'i. Ayyee, as gara jira, qoy inni galcha. Waa lama irraanfadha, namni na dhageeffachaa jiru. Ayyee, Abdii Bilisummaa ililli Garee darbii. na Na harkisa warra jira. duulanii, gandaan na duulanii waan jiru namni Hin jiru tokko wanni kana jedhamu, mutiin akkanaa saksiidha kufee jira. Abdii Bilisummaa laal laal laal, Abdii Bilisummaa nama tokko malee gandaa miti. Akkana. Osoo Sheekaa Roobeelleen jee nama tokko malee gandaa miti. So namni bakka takka Abdii irraa Bilisummaa ol dhufe deebi'i. yoo osoo nama 15 ta'ani gandi guutuun maqaan tuqamuu hin qabu. Guruppii takkaan narra duule ta walii galte jechuu qaba malee ganda bakka jiru san nuti hin fudhannu. Guruppiin ammoo yoo irratti duulte san walii galanii irratti duuluu danda'an. Guruppiin namni 10, namni 20, namni dhibbilleen ganda bakka hin bu'u. Ganda jechuun nama. Kumaantama Miliyoona. dhibbaa meeqa sii galee. Yaa. Tana naa hubadhaa. Talamadaa wanni inni dubbisuu fadhe Abdii Bilisummaati. Abdii Haydar Abdii Haydar Abdii Haydar Abdii Bilisummaati. Bilisummaa. Haydar Abdii Bilisummaa. As jala yoo jiraate ol naaf haa seenu Ni please. jira qoy natti ergan. Yaa. Obsaallee booda irratti waan hin gaafadhuun qaba. Waa hunda Okay, adda Haydar sitti ergamu jira. Gastii qabadhu. Tartiibaan haa seenu. Yaa. Hayyoo ustaas. Haydar keenya yoo jiraatte koottu. Beektaa wanni hundi zaahiratti tolti. Yaa. Ah, Haydar dhufee jira. Okay, gaafadha ustaas. Thank Nam takka illee muutiin qabatinaa. Haydar Ustaasaa fi nam isa tokkoon qobboolli isaa. dubbatin.